الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. خطورة الخلوة بالمرأة الأجنبية والأدلة على تحريمها. فالخلوة بالمرأة الأجنبية والاختلاط بين الرجال والنساء حرام في دين الله. الخلوة هي أن ينفرد الرجل بامرأة أجنبية عنه في غيبة عن عين الناس. هذه الخلوة محرمة في دين الله، ولو كانت بين أصلاء الرجال وأتقى النساء فهي حرام في دين الله جل وعلا. والأدلة على تحريمها من شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرة. من هذه الأدلة من حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه إمام البخاري ومسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال عليه الصلاة والسلام: لا يخلون الرجل بامرأة إلا مع ذي محرم. وفي الحديث الذي رواه إمام أحمد في مسنده وإمام الترمذي في سننه وقال حديث حسن صحيح، ورواه إمام حاكم في مستدركه وقال حديث صحيح على شرط الشيخين، وقواه إمام الذهبي، من حديث عامر بن ربيعة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: لا يخلون الرجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. هذا كلام صادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى. أسمعت أيها الحبيب الكريم؟ لا يخلون الرجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. لا تقل أنا أثق في أخلاق المرأة، ولا تقل أنا أثق في تربيتها، ولا تقل أنا أثق في أخلاق الرجل وأثق في ورعه وزهده وتقواه. فالمرأة المرأة والرجل الرجل يا عبد الله. لا يخلون الرجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. بشهادة من؟ بشهادة من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وفي رواية إمام أحمد من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يخلون بامرأة ليس معها ذو محرم، فإن ثالثهما الشيطان. هذا كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن الشيطان ثالثهما وشريك في هذا اللقاء، وشريك في هذا اللقاء، فيزين المرأة للرجل ولو كان دميم، ويزوج ويزين المرأة للرجل ولو كانت دميمة، يعني حقيرة، وسيزين الرجل للمرأة ولو كان قبيحا. إننا نرى رجلا قد ارتكب. معصية الزنا مع امرأة وهو متزوج، ولو نظرت إلى زوجته لرأيت أن الله قد أعطاه امرأة حسناء جميلة على خلق ودين، وذهب إلى امرأة قبيحة دميمة ليفعل بها الفاحشة. معنا إن الشيطان قد زينها له وزينه لها. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الذي رواه الترمذي، قال صلى الله عليه وسلم: إذا خرجت المرأة من بيتها استشرفها الشيطان. ما معنى استشرفها؟ أي على الشيطان المرأة، إنها جند من جنود إبليس. إذا خرجت على غير شرع الله وعلى غير ضوابط التي وضعها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وربما تكون المرأة تقية نقية طاهرة وخرجت لحاجة من حوائجها الضرورية الدينية كانت أو دنيوية، إلا أن الشيطان لا يدعها، إنما يزينها للرجال. ولهذا حذر النبي صلى الله عليه وسلم تحذيرا صريحا واضحا، كما في حديث البخاري ومسلم من حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال عليه الصلاة والسلام: إياكم والدخول على النساء، إياكم والدخول على النساء، تحذير شديد. فقام رجل من الأنصار فقال: يا رسول الله، أفرأيت الحم؟ فقال عليه الصلاة والسلام: الحم موت. وزاد مسلم قال الليث: الحم أخو الزوج، إذا دخل أخوك على زوجتك وخلا بها فهي خلوة محرمة في دين الله. سترى كثيرا من الناس يعجبون لهذا الكلام ويقول: ما هذا التطرف يا شيخ؟ إنه أخي يدخل على أولادي، ما هذا؟ ما هذا؟ ماذا في هذا؟ هكذا يقول: ما هذا التطرف الذي أنتم فيه؟ ما هذا الدين الجديد الذي جئتمونا به؟ هل أخي لا يدخل على زوجتي في غيبتي؟ نقول نعم، نعم، لا يدخل عليها. إنه كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا دين الله يا عبد الله. هل أنت أعلم بالناس من الله؟ هل أنت أعلم بطبائع البشر ممن لا ينطق عن الهوى؟ لا، لا أبدا. إذن ومن أعظم أسباب الفساد الخلوة الرجال بالنساء. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يخلو الرجل بامرأة إلا معها ذو محرم. أيضا يقول: ألا لا يبيتن الرجل عند امرأة إلا أن يكون زوجا أو محرما. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. الخلوة الرجال مع امرأة أجنبية، ولله كميسا يخاو خطابه dhiirtii dubartii wajjii kophaa bahee kophaa taa'u, bikka nam tokko nagarretti, ruumii takka keessatti, mana tokko keessatti, gurbaan dhiiraa tokko intala dubraa takka, feetu sayyibaa haa taatu, feetu dubraa haa taatu, kophaa wajji bahee gartee taa'uun haraamun fi diinillah. Shari'atti dhoorkaa. Mamnuu haraam. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee hadiisa gartee Abdullah ibn Abbaas odeesse riwaayaa Bukaarii keessatti, laa yadkhulanna ar-rajulu, aboo gurbaan gartee hin seenin, laa yadkhulanna ar-rajulu bimra'atin, dubartii takka irratti ol hin seenin, illaa ma'a dhii mahramin, yoo obboleessi abbaan yoo okaa obboleessi yoo jira, yoo abbaan hin jiraan kophaa gartee wajjin taa'in dhorke jechuun Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Riwaayaa biraatti waan jee, laa yakhluwanna ar-rajulu bi'imra'atin, nam tokkolleen dhiirti fi laa yadkhulanna ar-rajul, rajul nakira, fedhu sheekha ta'a, fedhu darasaa ta'a, fedhu gartee ka fedhe ta'a, fedhu gartee ani daanyaadha ja'a, fedhu ani gartee digrii meeqaan qaba ja'a, fedhu ka fedhe haa ta'u, rajul hin jiru abbaa. Yoo inni kophaa gartee maqoo wajji ta'e, sadaffaan shayxaan kilaba taphachiisuuf deema. Wanni dhufeef taphachiisuuf shayxaanni jechuudha. Nam lama kophaa wajji baanaan gumraa fi dardarri, fedhu beeraa haa ta'uu, tafee ta'e wajji gisee inni kophaa ba'e, sadaffaan ibliis. Maal godhuu dhufe inni? Maaliif maal barbaada? Maal barbaada? Waan barbaadu atuu ni beekta. Kilaba taphachiisuu deema. Arsenaalii fi Chelsiidhaan isa ol. Wanni inni barbaadu maali? Jara wali kaasu, wanni biraan jirtu. Idan illaa kaana saalisuhumaa shaytaan, sadaffaan shayxaana. Haadaa kalaamu saadiqul masduuq. Jecha Rasuulaati salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Asamiita ayyuhal habiib. Yaa akhi, ani intala tiyya akhlaaqa isiitiin beeka. Miciyyoon tun naamusa qabdi. Intala gartee kaan itti guddiseen beeka. Yaa akhi, akka itti guddifte itti guddifte. Hay, intala tee yoo akka itti guddifte beeyte, gurbaa dardaraatii wajji gartee akka gartee warri magaalaa. Nuuriya, kottu dhufe, gurbaan qaadimaan kee dhufe, mana sana wajji seenaa. Deemsan barbaade jaahiliyyaa. Hada jaahiliyyatu musiibaa. Kottaa seenaa, achi wajji gartee achi seenaa. Qaadhima, maqaa qaadhimaatiin. Maqaa qaadhimaatiin. Qaadhima yoo goote abbaa, qaadhima siifin kan na jetten eeggateetuma hafuuru. Wanni inni mana dhufee kophaa manachi wajji walii gallakiftu. Walii gallakiftu wanni san akkasii jiru. Koottaa achi seenaa, achitti haasawaa. Maqaa qaadhimaatiin. Idan waan siin jedhu abbaan, aboo maaliif waan akkanaa goote yoo jetteen, haya, intala tiyya mara akkaan itti guddisee hin beeka. Ani hin beekamu joo adaba qabdi. Gurbaa kiyya akkaan itti guddisee hin beeka. Aboo yaa akhi. Kasirra gartee kasirra beeku ka gartee isaan lameen kana uume kasiis uume hin tahuu, jara adda eegaa jee. Maal fiddaayyee? Hin tahuu abadan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin ta'u gubraa dardarri gartee mana tan ruumii takka keessa, feetu quraana irra bahu, feetu maalii waan feetu hin jiru. Obboleettii isii bira kaa'i. Balaaxaan akkasii jala iddoo ba'a. Saganda keessan keessa zeeroo handii ta'e keessa. Idan abadan hin taatu tun, hin ta'u. Gurbaa kiyya akkaan itti guddisee beekaa. Maaliif hoo maali gaa qaraasisuuf seenneemi, qaraasisuuf ni deembayu. Deembayu. Dubbiin hin jirtu. Idan ani akhlaaqa isaatiin beeka, naamusa isaatiin beeka, adaba isaatiin beeka, sodaa rabbii inni qabuun beeka. Tun cufti hin dalaytu. Sheyxaana biratti cufti hin dalaytu. Takkittii gartee wanni jaan akka jiru software guutuu akka delete keessaa godhee software biraa keessa kaa'e sheyxaanni yeroo sanitti sadaffaa kan dhufe sana. Tapha gartee kilaba dafee hafarsuudhaaf dalagaa isaa. الرجل الرجل، المرأة المرأة. أخي، إذن لا يخلون الرجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. بشهادة من؟ بشهادة من لا ينطق عن الهوى. Ragaa Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Alladhii laa yantiqu anil hawaa, ka fedhinnaa lubbuu isaa irraa hin dubbanne. Waahiin itti godhamteeti abadan dhoorgaa. Yeroon tun yeroo tami? Yeroo zamana isaa san, zamana isaa Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Abadan laa yakhluwanna arrajulu. Hay. Warri gartee masgida salaatu, warri gartee diin qabu, yoo hojii taa'ee quraana irra ba'ee bisu waan qabu hin jiru. Tokko baay'ee tokko jedhaan ba'a. Arrajulu nakira. Dubbiin hin jirtu. Warri gartee masgida qabu, warri sodaa rabbii qabu taa'ee haa qaraa'isu gartee dubartii namni hin jiru. Kophaa achi naqatee haa gartee naadheenaa irra ba'uuf namni hin jiru. Asii galtu dubbiin naaxeynaa biraa gartee. Haya idan duuba waan jee riwaayaa biraatti, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, hee aboo, namni rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane maal hin godhin jee? Falaa yakhluwanna bimra'atin. Namni rabbii fi guyyaa aakhiraatti yoo amane, namni rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane dubartii maqoo wajjin bahin. Yoo ka maqoo wajjin bahu taate, sadaffaan ibliisi, sheyxaana sadaffaan. Tanaafuu maal jechuu? Shariikuma shariikni gartee jarin lameen bikka takkaa dhufnaan bar, yoo intalti gartee gurbaan fokkotaa ta'es, yoo intalti gartee kunoo fokkottuu taates, fokkotaan hin jiru silaa. Intalti illee bareeddu, gurbaan illee bareeda, namayyuu bareedaa beeku, namayyuu bareedaa. Laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim jedhamu, bareeda namayyuu. Sigalee haa namni fokkota siin jiru malee, ati bareeda akka keetitti abbaa kiyya hin jiru dubbiin. Sigalee kanaafuu ati fuutee rubbamaa laaladhu, waan si ajaa'ibsa. Ni agarra arraan tana. Dhiira gartee jaartii isaanii, jaartii babbareedduu manaa qabu. Ta yoo isii ilaalte ajaa'ibaa. Bareedduu akhlaaqa qabdu, ta naamusa qabdu mana teessu. Mana kaayee ta biraa immoo ta biraa fidee, ta ficaa faranjii tanaan daaraa hin gootu. Waan gartee yoo laaltee waxuu siin gammachiisu. Deemtee atuu gaafa kaan deemtee barbaaddattee bareedduu fuutee bareedduu mana keessee, makiinaa ta'e keessa jimaa qama'aa isiif bira keessa ta ficaa gartee daaraa hin goote tan musiibaa. Isin lameen bichaa. Mani ladii qaala laka. Shari'aatamtu si hayyama. Shari'aatamtu si hayyama. Ayyu shari'atin haadaa? Idan jahlii gartee sii fi isiin san ta ficaa gartee baxxaqfi gootee teessan, fasaadaf sooftuweera isin gartee ganda keessa kana, ganda kana keessa facaaftan, namu isinirraa baratee warri makiinaa qabuus qopheeffate. Jaartii manaa qabaa beeku. Wahaakada. Saaniyan fooqii ganda kanaa guutuu filima isaan dalagan beeytaati. Wayita dubraa dardarii wajji ta'an kophee dhiiraa ol naqan. Kophee dhalaa ala kaaya. Eenyu shawwaddan moo isin jaran? Eenyu shawwaddan? Egaa eenyu shawwaddaati? Kophee muummadolmeeytee tagartee ta biraachi ala dhiif. Yoo namni dhufee dhalumaa jira jedhanii dabran. Namni shakku hin jiru jechuudha. Hin beekan ta'a. وهكذا مصيبة بلاء ثانيا تنتي بياف. إذا دوبا بلاء جايبة tagartee haala deemu, haala hamaa deemu, dubartii gartee akka feete taatu, ta qullaa oliitu, walaa ganda kanaas walaa ganda biraatis, wayta isaan manaa bahan huccuu isaanii maxxantu uffatanii manaa bahan, haajaa adda addaatti yoo baate, istashrafaa sheeyxaan, sheeyxaanni gartee isii tana gartee akkasin laala. Amma sheeyxaana haa jennu malee dardara sheeyxaana hedduu jira jechuudha. Otiyyaan haa bikka takkaa laalalla jaanii hanga isiin dhuftutti du'a mashakkaa agartee adeemsa. Idan tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi tahdiir dinniina gartee irraa maayyii hadiisa gartee Uqbata ibnu Aamir waan jee rasuulli: iyyaakum waddukhulu ala nisaa, iyyaakum waddukhulu ala nisaa, aboo eeggadhaa, dubartii irratti ol seenuu kana ofirraa eegaa. Dubartii irratti ol hin seeninaa. Ta'a shamarran irratti ol hin seeninaa. Jaartii namaa irratti ol hin seenin. Dubartii irratti ol hin seeninaa. Hayyee, tokko lafaa olu taate, rajul min al-ansaar, afara'ayta al-hamu jeen. Yaa Rasuulallah jeen, jaartii obboleessa kiyyaa hoo? Ijoollee adeera qaba, adeera godhaaf, adeera ta'aaf beeka, ijoollee mataa qabachuu deema. Jaarsi. Baatii 6ffaa amma Ameerika jiru. Inni dhufee hiree asuma walii wanni jaan. Awoo akkami gaaqoo yaa bara eetal hamu jee. Ijoollee tana adeera taanaaf ijoollee adeera taanuuf samma seennee ilaallu. Deemaa inni naa ilaallu agarnu. Sigalee seennee ilaallu ijoollee gartee. Yoo akkami dubbiin akkanaa ta'e. Aboo ee seentee ilaaltu obboleessa. Gizeen ati ilaaltu gizee sanuu ijoollee gabbaatee ati of seente isii. Harfaa ta'e ni beekna bare. Sigalee filima kee ni beekama. Lafa ta'a software ajaa'ibaatiin beekta. Wanta ijoolleen taphaa gabbutte inni ijoolleen laala jennee ijoolleen ni jirtu, ijoollee ala jira, ala tarkee jedhame. Ijoolleen ala jirti. Abba amma ijoolleen iskuula jirti. Wayita san dhufee ijoolleen hojjaa ni beeka ijoolleen akka futti. Filma kee hin beeknu miti. Wal hin beeknu, wal hin guddifne zeeroo handitti. Min ajaa'ibaa. Idan duuba ee hin ta'u jee. Alhamu mawtun jee. Inumaa obboleessi jaarsaa du'aa'u jee du'a. Maaliif du'a jeen beektani? Halaakun wa dimaarun. Halaaka guddaa. Akkamitti halaaka? Eenyu isa shakka? Jaartii obboleessa kiyyaati jaa. Eenyu isa shakkame? Namni shakku ni jira? Hin jiru. Wallaahi akkanatti gartee oo jaartii obboleessaa ulfeessee 100 osii rakkoon. Si galee? Siif rakkoo. Wanni shari'aan Islaamaa tun irraa dhoorkitu maaliif dhoorkite jii beeku? Mee qorannoo gaggeessi. Maaliif diddi shari'aan Islaamaa tun jii? Hay intala jaarsi bira hin jirre baatii 6 lafa teessi, amata 6 dhiisi, baatii 6. 6 abbaa. Six. Beektan? 6 lafa teessee fakkeeffaa. Kayf? Akkam dubbiin tun? Idan khaxara jechuudha. Kanaaf alaa iyyaakum waddukuulu ala nisaa. Eeggadhaa, dubartii irratti wal hin seeninaa. Firraa eegaa. Jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan alhamuu jaaniin warri garii hamiin kun ee obboleessa jaarsaa, fira jaartii, warra gartee isii fuudhuu danda'u, silaa gaafa isiin gartee hin heerumini warra isii fuudhuu danda'u fuudhuu hin dandeenye jechuudha. Warra fuudhuu hin dandeenye, warra isii fuudhuu danda'u naa warra isii fuudhuu danda'u, warri isii gartee fuudhuu danda'u irratti ol seenuu hin danda'an, warri isii fuudhuu hin dandeenye immoo rakkoo qabu jechuudha. Idan tanaaf hedduu takka waan siin jedhu duuba ammaan tana namni maali sheekh amma faa keessa kuttan ka jedhu sin dhabamu jechuudha. Tun amma keessa kuttan amma jaartii obboleessa kiyyaa kam dubbiin tanaas ol seeninaadha, maali gaa waan haaree fiddan amma hadiisa karaa lamaa jechuun faan malaa beeka. Sigalee egaa maa hada diin jadiid siin jaa, maali moo wanni haaree jiru? Kuni hadiisa karaa lama, wallahi hadiisa karaa lamaatii miti abdoo, hadiisa Bukhaarii Muslim. Hadiisa karaa lamaatii miti abadan. Atummaan hubadhu naa siin jee ati hubadhu dubbii. Xarafa fudhattee tuman fiigin malee hadiisni Toobbii abbaa amma 1440 meeqa dura ka dubbate. Hadiisni hadiisa riwaayaa Bukhaariiti. Iyyaakum waddukuulu ala nisaa ka jee nuu miti, rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Idan duuba gartee eeggachuun barbaachisaa jechuudha. Idan shayxaanni walaa tattabi'u jeeba rabbi subhaanahu wa ta'ala jalan deeminaa tarkaanfii shayxaanaa jedha. Wa min al-ajaa'ib duuba gartee warri jimaa afaan kaayatus filma isaan deemanii ganda kana keessa qabna. Filimni isaan deemanii tokkoffaa bikka takkaa gartee warri dubraa dardaraa wajji kiraa mana kireeffatu, baaxilummaa teessan akkasin beekaa takka. Ta lamadaa wal cinaa isiinis afaan kaayyatti, innilleen afaan kaayyata, manni isaanii walitti ruumii takka takka koba qollafatee, innillees mana koba qaba, isiinis koba qabdi. Wayita mirqaanan wayita inni dubbiin deemaa beeku. Aboo amma dadhabee jaan halkan sa'aa 8, sa'aa 7. Oo mana kiyya dhaqii achi rafi, mana kiyya san dhaqii rafeetti. Hayyooti maal taate? Mana kiyya dhaqii rafeettee qulfii itti kennitaa? Mana kiyya deem rafii, dubartii kana bikka biraatii dhufne takka takka beekna ganda kana keessa warra waan akkanaa godhu jechuudha. Hin jiru, filima keessan dhaabu. Dafii dhaabi filima keessan. Filimni keessan sirra nyaadhamee jira. Achii duuba gizee innichi rafe boodadee. Ayaboo pa. Amma ati warra magaalaa ta'uu feete. Wallaahi dubbiin teessan hin dalaydu kam. Idan duuba tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laal laal alaa laa yabiitanna rajulu inda sayyib je, sayyibaa bira bulina. Tayiifuu jaarsi kutee ammaa ta jaarsi hiikee sigalee magaalaa biraa keessa jirti. Idan duuba ومن أعظم أسباب لك sababaa gartee fasaada guddaa الخلوة الرجال بالنساء. Idan tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi aboo nam tokkollee dubartii bira hin bulinaa, sayyibaa bira hin bulinaa, yoo jaarsa ta'e yookaan immoo duu mahramee kan gartee isii fuudhuu hin dandeenye kan shari'aan dhoorkituuf yoo taate malee, kan shari'aan dhoorkitu yoo taate malee. Tanaaf فاتقوا الله أيها المسلمون. ومن أعظم الواجبات تحذير الرجال من خلوة بالنساء. Dhiira gartee jinniinu khalwaa gartee dubartii wajji gartee khalwaa bahee taa'u tuni halaafa guddaa. Bikki gartee waliin laaqamiisi yeroo hedduu argamu walaa biyya teenyaas walaa maalis. وهذا aadaa باطل, aadaa zinaa babal'iftu, aadaa gartee rakkoo fiddu sigalee shamarran irratti walaa dhiira irratti rakkoo fiddu. Idan duuba gartee aadaa islaamaatii fi aadaa gartee jaahiliyyaa walitti hin laaqin, walitti hin laaqin. Aruuza irratti waliin laaqamta, barcaa irratti waliin laaqamta, lama ji taaziyaa irratti waliin laaqamta. صلوا وسلموا على خاتم الانبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.